Egaa akkuma beekamu jijjiirraa maallaqaa karaa Itiyoo Bilaak Maarket.com yookaan gabaa gurraachaa yookaan awwaalaa isa jedhamu guyyaa hundayyuu biyyoota 20 qabadhee dhufa. Akkasuma guyyaa har'aallee biyyoota 20 qabadheen dhufee jira jechuudha. Akkasumas karaa baankiitiin guyyaa har'aa karaa baankii Awaashiin immoo biyyoota 6 qabadheen dhufee jira jechuudha. Hordoftoota kabajamtoota maamiloota koo nagaa waaqayyoo isin dagannee nagaan waaqayyoo manaa fi kallattii jirtanitti isiniif haa ta'u. Warroonni mana kanaaf haaraa taatan noora manni kun mana keessanii chaanala kana sabiskiraayib sheer laayik gochuun gara maatii keenyatti dabalamaa isiniin jenna. Warroonni mana kanaaf immoo maatii taatan sheer laayik gochuun viidiyoo kana hanga dhumaatti dhageeffadhaa isiniin jenna. Maaliifii viidiyoon keenya gabaabaadha jechaadha. Yoo akkam baay'ate daqiiqa 10 isarraan kan hafe daqiiqa 7 daqiiqa 8 kan caalee hin jiru jechuudha. Salphumatti baay'ate yoo baay'ate daqiiqa 10 jechaadha. Egaa gabaabumatti biyyoota inni qabadhee dhufu immoo kanneen akka Ameerikaan doolaarii, Kanaadaan doolaarii, Awustiraaliyaa doolaarii, Duubaa dirhaama, Saawud Arabiyaa riyaala, Hoomaan riyaala, Kuweet dinaara, Baareen dinaara, Chaayinaa yuwaanii, Joordaan dinaara, Paawundi sterlingii, Yuuroo, Turkii liiree fi kan kana fakkaatanan qabadhee dhufee jira jechuudha. Akkasumas karaa baankiitiin irree baankii Awaashiin guyyaarraa kanneen akka biyyoota 6 kanneen akka Ameerikaan doolaarii, Duubaa dirhaama, Saawud Arabiyaa riyaala, Paawundi sterlingii, Yuuroo, Kanaadaa doolaarii fi kan kana fakkaatanan qabadhee dhufee jira jechuudha. Guyyaa har'aa immoo karaa Itiyoo Bilaak Maarket.com yookaan gabaa gurraachaan baay'ee dabalee jira jechuudha. Kan birrii 3 birrii 4 irree dabalee jira jechuudha. Guyyaa har'a salphumatti biyyoonni hundumtuu biyyoota 20 qabadhee dhufe keessa biyyoonni hundumtuu dabalanii jiru jechuudha. Dabalanii jiru yookaan qaalanii jiru jechuudha. Dhugaa guyyaa har'aa baay'ee dabalee jechuudha. Torban kana keessa hundumtuu gadi qannessaa ture. Har'a garuu garmalee dabalee jechuudha. Tokkichumaan dabalee jira jechuudha. Guyyaa har'aa salphumatti baay'ee dabale karaa Itiyoo Bilaak Maarket.com yookaan gabaa gurraachanii jechuudha. Amma gabaabumatti Ameerikaa doolaarii irraa hin ka'a jechuudha. Ameerikaa doolaariin tokko guyyaa har'aa karaa Itiyoo Bilaak Maarket.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 100 fi birrii 60 jechuudha. Birrii 100 fi birrii 60 fi saantiba 62 jechuudha. Ameerikaa doolaarii dhugaa baay'ee dabalee jira jechuudha. Guyyaa har'aa baay'ee dabalee jira jechuudha. Akkasuma immoo Ameerikaan doolaariin tokko karaa baankiitii baankii Awaashiin birrii 100 fi birrii 32 fi saantiba 43 jechuudha. Kunillee akkuma darbee jechuudha. Asiin dabalee jechuudha. Karaa baankiitiin sanumaa jechuudha. Akkan itti aanu Kanaadaadha. Kanaadaa doolaariin tokko karaa Itiyoo Bilaak Maarket.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 100 fi birrii 16 fi saantiba 82 jechuudha. Dhugaa baay'ee dabalee jira jechuudha. Akkasuma immoo Kanaadaa doolaariin tokko karaa baankii Awaashiin guyyaa har'aa birrii 86 fi saantiba 40 jechuudha. Kan itti aanu Awustiraaliyaadha. Awustiraaliyaa doolaariin tokko karaa Itiyoo Bilaak Maarket.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 100 fi birrii 3 fi saantiba 56 jechuudha. Kan itti aanu Duubaay dirhaamiin tokko karaa Itiyoo Bilaak Maarket.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 43 fi saantiba 73 jechuudha. Dhugaa baay'ee dabalee jira jechuudha. Akkasuma immoo karaa baankiitiin baankii Awaashiin Duubaa dirhaamiin tokko birrii 32 fi saantiba 55. Kan itti aanu Saawud Arabiyaadha. Saawud Arabiyaa riyaalli tokko karaa Itiyoo Bilaak Maarket.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 42 fi saantiba 78 jechuudha. Akkasuma immoo Saawud Arabiyaa riyaalli tokko guyyaa har'aa karaa baankii Awaashiin birrii 31 fi saantiba 87 jechuudha. Kan itti aanu Hoomaan riyaalli tokko karaa Itiyoo Bilaak Maarket.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 400 fi birrii 17 fi saantiba 83. Kan itti aanu Kuweet dinaarii tokko karaa Itiyoo Bilaak Maarket.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 500 fi birrii 24 fi saantiba 04 jechuudha. Birriin Kuweet guyyaa har'aa baay'ee dabalee jira jechuudha. Birriin Kuweet tokkittiin birrii 500 fi birrii 24 fi saantiba 04 jechuudha. Dhugaa baay'ee dabalee jira jechuudha. Birrii Kuweet tokkittiin kanatti gaafa zarazaramtu baay'ee tokko bakka dhugaa baay'ee dabalee jira jechuudha. Salphumatti guyyaa har'aa kan itti aanu Baareen dinaarri tokko karaa Itiyoo Bilaak Maarket.com yookaan gabaa gurraachaan birrii 400 fi birrii 26 fi saantiba 25. Kan itti aanu Chaayinaadha. Chaayinaa yuwaanii tokko karaa Itiyoo Bilaak Maarket
.com yookaan gabaa gurraachaan guyyaa har'aa birrii 22 fi saantiba 36 jechuudha. Kan itti aanu Joordaan diinaarii tokko karaa Itiyoo Bilaak Maarket .com yookaan gabaa gurraachaan birrii 200 fi birrii 26 fi saantiba 45. Kan itti aanu paawundiidha. Paawundi sterlingiin tokko karaa Itiyoo Bilaak Maarket .com yookaan gabaa gurraachaan birrii 200 fi birrii 16 fi saantiba 17. Akkasuma immoo paawundi sterlingiin tokko karaa baankii Awaashiin birrii 100 fi birrii 78 fi saantiba 07. Kan itti aanu yuuroodha. Yuuroon tokko karaa Itiyoo Bilaak Maarket .com yookaan gabaa gurraachaan birrii 100 fi birrii 85 fi saantiba 10. Akkasuma immoo yuuroon tokko jechaadha karaa baankii Awaashiin birrii 100 fi birrii 52 fi saantiba 22 jechuudha. Kan itti aanu Swiss Frankidha. Swiss Frankiin tokko karaa Itiyoo Bilaak Maarket .com yookaan gabaa gurraachaan birrii 100 fi birrii 96 fi saantiba 48. Kuronnaan tokko karaa Itiyoo Bilaak Maarket .com yookaan gabaa gurraachaan birrii 16 fi saantiba 59. Turkii liireen tokko karaa Itiyoo Bilaak Maarket .com yookaan gabaa gurraachaan birrii 4 fi saantiba 04. Ijipshaan paawundiin tokko karaa Itiyoo Bilaak Maarket .com yookaan gabaa gurraachaan birrii 3 fi saantiba 17. Yemen riyaalli tokko karaa Itiyoo Bilaak Maarket .com yookaan gabaa gurraachaan 0 saantiba 66. Birrii Yemen duraan 65-64 darbeen beeku jechaadha. Guyyaa har'a 0 saantiba 66 ta'ee jira jechuudha. Kan itti aanu Israa'el sheekeliin tokko karaa Itiyoo Bilaak Maarket .com yookaan gabaa gurraachaan birrii 46 fi saantiba 02. Kan itti aanu Paakistaan ruupeen tokko karaa Itiyoo Bilaak Maarket .com yookaan gabaa gurraachaan 0 saantiba 56. Hindiyaa ruupeen tokko karaa Itiyoo Bilaak Maarket .com yookaan gabaa gurraachaan birrii 1 fi saantiba 85 sharafachaa oolan yookaan jijjiirrachaa oolanii jiru jechuudha. Kun karaa Itiyoo Bilaak Maarket .com yookaan gabaa gurraachaan biyyoonni 20 akkasumas karaa baankota keessa immoo biyyoonni ijaa kana fakkaatu yookaan kana jijjiirrachaa oolan yookaan qayyarachaa oolanii jiru jechuudha. Egaa kanan biraa immoo kanan jechuu barbaadu jechuudha. Warroonni Joordaanii fi Beeruutii jechuudha. Birrii biyya Joordaanii diinaara jedhama. Keessattuu immoo warroonni mana madaaf jirtan diinaara miti kan fudhatanii doolaariidha jechuudha. Akkasumas Beeruut yookaan Leemneen irreen birriin biyya sanii paawundii jedhama. Paawundiin Beeruut yookaan Leemneen immoo baay'ee xiqqoodha. Birrii Itoophiyaatii gadi jechuudha. Akka birrii Paakistaan, akka birrii Yemen baay'ee xiqqoodha jechuudha. Birrii tokkichi Beeruutii birrii Itoophiyaatu caala jechuudha. Amma birrii Itoophiyaa hin guutu jechuudha. Takkitti isinillee salphumatti doolaarii fudhattu jechuudha. Doolaariin immoo baay'eetu jira. Anoo asirratti doolaarota sadii maqaadha. Ameerikaa doolaarii jedhee, Kanaadaa doolaarii jedhee, Awustiraaliyaa doolaarii jedhee tanaan jira jechuudha. Isa keessa garuu isin kan fudhattanii Ameerikaa doolaarii fudhattu jechuudha. Salphumatti warroonni Joordaanii Beeruut mana madaaf jirtanii Ameerikaa doolaarii fudhattu malee birrii biyya sanaa miti jechuudha. Fakkeenya guyyaa har'aa Ameerikaa doolaariin tokko karaa Itiyoo Bilaak Maarket .com yookaan gabaa gurraachaa yoo ergattan jechuudha. Warroonni Joordaanii Beeruut mana madaaf jirtan jechaadha. Birrii 100 fi birrii 60 fi saantiba 62 herreeggattu yookaan hasaabbattu malee birrii biyya sanaa hin ta'u jechuudha. Akkasumas immoo karaa baankiitii yoo ergattan baankota keessa immoo baankii Hawaashii yoo ergattan jechaadha. Warroonni Joordaanii Beeruut mana madaaf jirtan jechaadha. Birrii 100 fi birrii 32 fi saantiba 43 herreeggattu yookaan hasaabbattu malee salphumatti birrii biyya sanaa hin ta'u jechuudha. Akkuma jedhe warroonni Joordaan jirtan diinaara miti jechuudha. Keessattuu mana madaaf kan jirtan diinaara miti doolaarii fudhattu jechuudha. Isa nama maqaadhe kana herreeggattu jechuudha. Akkasumas Beeruut yookaan Leemneen irree jechuudha. Akkuma jedhe birriin biyya sana paawundii jedhama. Paawundiin biyya sanii immoo akkuma jedhe baay'ee xiqqoodha. Isinillee maal fudhattu akkuma jedhe Ameerikaa doolaarii fudhattu jechuudha malee paawundii biyya sanaa miti. Paawundii biyya sanaa miti jechuudha. Birriin Beeruutii paawundii jedhama. Paawundiin biyya sanaa asirra xiqqoo ta'eef isinillee Ameerikaa doolaarii fudhattu jechuudha. Salphumatti warroonni Joordaanii fi Beeruut jirtanii Ameerikaa doolaarii sana amma jedhe kana fudhattu malee birrii biyya sanaa miti jechuudha. Fakkeenyaaf garuu Joordaan jechuudha. Warroonni ala jirtan diinaara fudhachuu maltan hin beeku. Garuu dhaabbataa warroonni mana madaaf jiranii doolaarii fudhatu. Warroonni ala jirtan garuu diinaara yoo fudhattan isaan dura dubbadheen herreeggattu yookaan hasaabbattu jechuudha isin.
Garuu beekamaan isaa jechuudha warroonni Joordaanii Peeruu jiran jechaadha. Ameerikaa doolaarii ta'a jechuudha. Egaa gabaabumatti viidiyoon har'aa kana fakkaata. Viidiyoo birootiin hanga walitti deebinutti nagaa ta'a isiniin jedha. Viidiyoon koo kanarratti xumuramee jira jechuudha.